Siin dhagaa bar. Lubbuyyee. Lubbuyyee. Asirra taa'ee si dhaggeeffatu jira. Lubbuyyee. Wayyee. Ishti kushummee. Ishti shaashiyyee. Ishti shunkurtiyyee. Musaabii musaabii guwaa uffadhu qabbanaa jira. Uffadhu kun bula. Uffadhu abbaa abuyyee. Saniif obboleessa. Hoggaan hangasta irraa gabbee anaaf sin obboleessini. Anaaf sin obboleessini. Harakaata dheeraa. Wanni wal arrabsinu wanni wal arrabsinuuf hin jiru. Mana kiyya cufattee ni Hoggaan hangasta ol deebi'e lubbuyyee. Walaa kabajnu. Kottu ol Walaa deebi'e kabajnu. kottu. Ayyoo kottu. Mee dhaabbadhu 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 mee. Walaa kabajnu. Walaa kabajnu walaa kabajnu. Wanni na arrabsuuf hin Azee mee jiru. azee mee wayii sirratti arge azee. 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 Ani mataan jenne obboleessa. Afaan kee as qabi. Afaan kee. Zigaal kana dhiisi zigaal abbaa ajjeesa. Azee. Waan akkanni. Wayi waa rakkanne Oromoo sagalee nu ta'a. Azee fatiyyee fatiyyee zee. Amma kanatti. Afaan kee bicha akka mul'atuun fada waan biraan fada. Sabu. Azee wiyyoo obboleessa. Eenyu akkana afaan kee ol qabi siin jee. Azee. Azee. Gama kiyya azee. Akkana mul'isa akkana. Haram. Kuni haram. Kuni haram. Kuni waan diina Sheekh irratti Mansuur. diina irratti hin darbe. Sheekh Mansuur wayii Sheekh kun. Sheekh Sheekha Mansuur Saadura. Sheekh Sheekha Mansuur Saadura. yookiin Ati jechuun bar Sheekha Saaduraati. Sheekha. Way Somaaliin jee har'a. Sheekha Saadura. Sheekha Saadura Sheekha jechaan maali? Saadura. Oh. Qabbanaa jira har'a. Oh, qabbanaa. Kana hafte lubbuyyeen. Sirrii Kana waan jirtu har'a. Lubbiyyeen har'a sirrii oofaan jirtu. Fatii kiyya. Ah. Fatiyyee. Oh. Lubbuyyee. Wayyee. Kana lubbuyyee. Wayyee. Ah, mataa na dhukkuba laal. Lubbuyyee. Wayyee. Lubbu shamaayyee. Wayyee lubbu wasakaayyee. Lubbu. Fatiyyee. Akka wayi. Fatii. Fatii kiyya. Fatiyyee. Wayi. Fatiyyee. Wayi. Eebalaan buute. Eebalaan buute. Fatiyyee. Azee azee azee. Ani ani qaama keetirraa isaan na bareeda beektaa? As. Eh. Ee bisa azee. Imo. Imo bilbila mee assalamu alaikum. Family. Kanna godheessa kee formulaan taphattanii tun. Eh? Foormulaan shamara akkana shamarri waa wayii yaaddee innaa wamasii yaadde irratti ishi jechuu yoo ta'e malee eeguun hin danda'amu. Eeganii baasuun hin danda'amu. Abadan. Guyyaa anna namantu anna namantu anna namantu. Mana amantuu jalaa baay'inni akkasuma baay'inni waa Namni arafo shakke namni fatii kiyya dhagaye fatii kiyya lubbuyyee fatii kiyya lubbuyyee lubbu shaasheeyyee nafse nafsukka nafsukkayyee fatii kiyya wallaahi ana yoo shakkite arafaatiin waa godha jettee arafaatiin waa balleessa jettee yoo shakkite warabbal kaaba diluma seente wallaahi fatii kiyya naaman wallaahi. My love, thank you. My love, my love long. Thank you. Galatoo. Mana amantu. Okay. Asai. Imo seeta? Maali immoo waa nyaatan maan dhugan? WhatsApp seeta? WhatsApp waa nyaatan maan dhugan? Fatii kiyya bakka feetetti dhungachuu danda'a. Bakka feetetti abbaa tokko hin naqu. Kana oftee Inni maa gabaam. Ishii wandimme. Ha? Ee dubbisi. Ee! Zurrii zurrii seensi. Sirrii ofaan jirtu arfaata. Qabbanaa jira rawwee qabbana kan jirtu silaa garte. Qabbanni sirrii ofi oofisaan jiru har'a. Sirrii si ofitti kee kana. Ay qabbanaa jira. Qabbana qabbana. Waan ati deemtuuf beeka. Qabbanni hin jira ee nu birallee qabbanni akkasuma jira. Maaliif hin deemu? Waan ati deemtuuf hin beekan. Qabbana Ati jira siin qabbanni Duraanuu bar dumaashiin dumaashiin duraanuu naan jee bar. Bisaan waa baqa waa hunda hin beeku barsiisii naan jee baqa ati siin galu maal sii gala san. Siin galu. Waan ati deemtuuf naa gale. Akkuma qabbanni jiru nu birallee oo'i jira akka malee. Kana oof ta'uun atilee. Kunoo Ogurra naa shurraabni himate. takkaan teennaan oo'in jira nu birallee akkasumatti. Rabbi si haa qabbaneessu wallaahi. Ee wallaahi isiillee rabbi si haa oo'isu lubbiyyee. Lakki ani oowwan fadhu. Lakki ani oowwa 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 si wayya. Oowwi gaarii miti bar lubbiyyee. Mucaa waan hin taane oofaarti yaa. Jechuun kaa oowwi gaarii miti jechuun gaarii miti kaa. Oowwi gaarii miti kaa lubbiyyee qabbanummaa gaariidha qabbana hin jettu. Qabbana si haa taatu jiruuf jireenyi kee. Kuli aamiin. Amiin amiin obboleessa kiyya xire xire keeshaa fuulduraa. Jaarsa garaa qabbanaa, luka qabbanaa, faana qabbanaa. Rabbi sitti haa qabu. Kan jaarsa oowwaan Ka fedha waa hundi qabbanaa isaa maal qabbanaa. laba. Ka waa hundi Oowwaan isaa fedha. qabbanaa. Tanaaf oowwaan fedha nuuf finiinaa. Tana oofti lubbiyyee nama. Oowwaan maal si godhe jaarsa garaa qabbanaa, faana qabbanaa, ta deemsa qabbanaa, jaarsa akkasii rabbi sitti haa qabu. Kuli aamiin. Deemboo an qabbanaa waan fedhan mugaan maal naa godhan nama waa hundattuu ni jira mi ani oowwaan fedha sii galee. Lubbiyyee ija hin qabduu mi bakka ati? Ija hin qabdu bakka. Abbaa fedhe waan fedhe abbaa fedhe. Natural mi ati natural life takka beekta natural natural biology barattee. Salaam alaikum. Salaam alaikum atu. Uummanni kun natural eeguu ati garama kee qulqulluma san inaasee. Qabbaneessaa qabbaneessaa onnee tiyyaa. Abbaan fedhe baran abbaa fedhe isin hin qixxeessu bara abbaa fedhe wallaahi abbuma Biyya fedhe bishaan fuudha malee. naqame mee dhaqee dhufa. Eh? Mana fincaanii dhaqee dhufa. Eh dubbiin baddee uummata. Okay. Eh kana ofirra. Eh? Kootu koo kootu koo deebi kootu. Wallahi. Meechi bira kuti meechi bira kuti kitti armee deemu. Wandi no waan ta'e Minno. akkasuma taa'e. Jiruu fedha obboleettii akira. Kootu koo koofati mee ardeem ardeem irra. Fati. Ijaaniin naga beedaaramma. Ee dubbiin battee. Oromoo silaa hirriiba hin qabdan hanganaa fi inni yookiin kari takka baanuu iti. Ummata. Bultanii misi. Akkuma gaaloomaa hin qabnu wal malee. Akkuma gaal. Akkuma gaal. Saadda lubbiyyee. Eh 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 eh. Lubbiyyee mee ol ka'ii dhaabbadhu. Tana ooftaa. Fatii kiyya. Geemii wayii taphannee naan injifattisiifta ol ka'ii dhaabadhu kan naan jettu qixaatiin kamaaliiti. Wayii geema taphanne. Eeda manaa maaniin xayyaara seenee si bira dhufe. Na biran dhuftuu xayyaara numa seentaa jecha bas. Maaliif? Manaa akkasii kan. Dungadhee akka paastaa si maramee akka rullaa si keessa faca'ee. Inna kana oofti. Ay dhugaa na fakkaatee moo wallaahi si maramee akka na qibsi godhee si dungadhee. Gatii kiyya wallaahi kan jiru waluma harka akkanatti siin jaame. Biyyeen tiyya dhufteettee kana ol kaatee na dungattaatillee. Namni kun akka biyya fassaruu hin dandeenya. Tana oofti amma arabaa. Sirri oofaan. Wallaahi xiyyaara seeneetiin si bira dhufee sitti maramee la. Baqa akka nama gizee fakkeenyaaf amma namni akka nama du'ee qabrii galee. Sitti maramee si dhungadhee tara hizaabeetiin tara 180 si dhungadhe. Maa waliin guutin 200? 200 waan guute lubbuu yeeni miidhamtu wallaahi. Maa rakkoon qabu. Hidhii hidhii isaa likkii jirti uummata mee likkii ilaalaa mee hidhii isaa likkii jirti. Dhugaa na fakkaate garuu mana ni naare ganama giseen ka'e. Naanilla. Jiruu tiyya keessatti akka akkasitti naar. Sirrii afaan jirtu lubbuyyeen irra. Lubbuyyeen irra. Wallaahi fatii kiyya. Baqa. Xiyyaara seenuu kiyya fi hin beeka. Sitti maramuu kiyya ni hin beeka. Si dhungachuu kiyya ni hin beeka. Na ganama giseen kee ni hin aare yaa rabbii kiyya numaan jedhu wallaahi. Bexaam takka baqqaa na dhagayamee maal jee kan wayya. Baqa. Enna baqa. Jiraami. Biyya sirrii oofaan jirtu. Hay Oofiti kana hay. sirrii. Sirrii. Bari qibsi godhee ani nama akkasitti jaalala namaa kan rabbiin hin agarsiisne wallaahi dhugaa dubbachuuf. 180n ispiidiin illee akka maleedha qannas ispiidii kana. Wallaahi ani nama akkas Laa laa 180n hin oofin lamuu waan akkanaa. Nama akkas takka nama jaalatu. Ee si hima waan si himuu dhageessu. Ispiidiin kun hama ispiidii 180 jettu kana qannas. Bakka wallaahi. 80 maan deemi yoo guddate 60 fa'a. Bakka nama akkas takka Dhiyaasi nama jaalatu rabbiin hin garsiisne wallaahi jaalata. Uuy. Maal jeekaan si hin beeku wallaahi. Manaamni edaa san garuu dhugaa na fakkaate wallaahi. Qalbii tiyyaa si bira jira bar. Xayyaara akkanatti amma fakkeenyaa gisee mana obboleettii tiyyaa akkanatti deddeemu faa ni jira mi gabbee kun xayyaara akkana oolan. Mi'a rabbi kiyya maal fatii kiyya bira dhaqa jee kana samii osoo na leegu. Ee arafaa sirrii oofaan jirtu. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Salaam alaikum. Balaan buute. Balaan buute. Nun dhaqqabin buutuyyuu. Way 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 way. Wayyaa. Arafaat dalagaa qaba. Ati anamma an jaartuma teetii fi niya. Wallaahi Maa? galgaluun kanuma jettaani. Maa jaartii tiitun akkanatti si yaachiste si. Ne bakka hin gammachiistu haa guyyuu galgaluu namaa rafu numa jetta. Mimi taphannaa hin taphanna. Haa? Galgala. Ee shaggooyyee jeen dubbiin. Galgaluu ni rafu numa jetta. Jaartiin duba maali jaartii namni wajji qofalee wajji taphatee Maal jee akkasii rafa malee ani immoo dadhabee hin rafa maali hirribni maal ati guyyoo oduu isaa oltu. Ol buti. Ee ol Ani buti. amma gastii ijaarsa kiyya jechuun akkam yoo guddate akka isaan qocho fallee hojjetamanii gammachiisee jaarsa kiyya. Yoo rafne waliin rafnaa jaartii tiyya waliin maal goona gastiirra rafnaa ree lubbuyyee maal jechuudha. Ee balaan buuti jechuun hanga galgalaa taphannee jechuun booda gizee isaa hirribaa kan taa'e. Wanni jiru jaartii tiyya yoo wal bira jiraanne amma walumaan rafa kalaa sirrii ga'e deemee wajji rafa maal godha. Rafuu barsan isin hin jenne bareeda namni rafuu Sabu. dhaga isaanii roormaan asii galee. Dandeemee. Qoqqooyyee ammallee rafa kalaas. Ati mee qoy na caqasi yoo jaartii gandaa qabaatte illee dhugaa jirtu natti himi. Wayiin jaartii xiyyaaf hin dalaga jetta. Wayiin ilmoo xiyyaaf hin dalaga jetta. Duniyaa hin guutamne tana edo nu duutu hin beekne tanaaf. Ashaangullitii garaa jala kaayattee hiriyyaan tinte jaartii laal akka ajaa'ibaa fakkaattu tana hiqqifattee bulte. Ashaangullitii jala keessee mee hanga yoom laffaatame natti himi. Maal egaa lubbi. Hiriyyaan tinte jaartii hiqqifattee bultee baabaay'ee kajoone dhaltee kanatti akkana fool daddarbitee dhungatti. Ati ashaangullitii hanga yoom.